Baga nagaan dhuftanii gumii balal marsaa 14ffaa mata duree akkuma ilaallu gahee rogeeyyii misoomaa fi furmaata rakkoolee hawaasaa jedhu irratti mari'atama. Gumii balaligaa akkuma beektan kaayyoon inni qabu keessaa inni ijoon hayyoota Oromoon qabdu dhimmoota garaagaraa irratti gara waltajjiitti fiduudhaan yaada isaan akka calaqqisan galtii isaan qaban yookaan ciccita isaan qaban akka saba bal'aa kanaaf dhiyeessan uummanni immoo kanarra hubachuudhaan qaama hojii isaa guyyaa guyyaa keessatti akka itti fayyadamuu danda'u biraan tokkummaa Oromoo keessatti shoora guddaa akka taphatamuu danda'u Oromoon hayyoota akkamii akka qabu geessota akkamii akka qabu kanatti mul'atudha jechuudha. Kana keessatti mata dureen har'aa baay'een keessan sooshaal miidiyaa keessatti namoota isin beeknu baay'een keessan hojiiwwan qabsoo hawaasummaa dinagdee fi siyaasa Oromoo keessatti gahee qabdanidha. Kanaaf mata dureen har'aa filanne dhiyeenya kana keessatti wantoonni bifa haaraadhaan mul'achaa jiran sooshaal miidiyaa yookaan immoo diijitaal miidiyaa hojii hawaasummaadha. Hawaasa ofii deeggaruudhaan uummata ofii deeggaruudhaan hojjetamaa waan jiruuf kanuma hojii ol qabatee kana caalatti akka guddachuu danda'u hojiin waajjirri pirezidaantiis uummata irratti waan hojjetu kana waan ta'eef egaa uummata waliin qabu uummata keenyaaf waliin hojjennu kana keessaa akka waan kun kaapitaalaayiz ta'ee caalatti fufuu danda'u inkareej gochuu qabna inform gochuu qabna kan jedhu irraa kan ka'udha. Har'a sagantaan gumii balal 14ffaa kan nu dhiyeessanii amma suqannaa maanajara ittaantuu wedduu kan intarteementii wedduun beektu baay'een keessan akkasumas immoo gama barnootaatiin maastarsii liidarshiippiidhaan kan qabdu hojii sooshaal miidiyaa keessattis immoo wantoota nuyi mata duree goone kana wajjiniin dhiyeenya kan hojjetaa turtedha kan hojjetaa jirtus akkasumas immoo obbo Naziif Jamaal pirezidaantii waldaa gaazexeessitoota Oromoo hojiiwwan karaa joornaalizimii gama tokkoon fudhannu karaa sooshaal miidiyaa gama tokkoon fudhanne yaada karaa lachan kanaa ka'uutiin hojii modereeshinii isaaniin hojjetu jechuudha. Kanaaf marii gaarii isin hawwaa ulfaadhaa jabaadhaan jedha. Miidiyaalee hawaasummaa fayyadamuudhaan hojiilee gurguddaa hojjechaa jiru sana keessaa yeroo dhiyoo galii walitti qabuudhaan back to school movement kan jedhamu naannoo Ambootti yookaan magaalaa Ambootti barattoota baay'eedhaaf meeshaalee barnootaa raabsanii ammas immoo sochii kan biraa mana barumsaa Carii jedhamu haaressanii ijaaruudhaaf sochii jalqabanii jiru. Sanas kan gochaa jiran sooshaal miidiyaatti fayyadamuudhaan. Kanaaf mata duree har'aa wajjin gaafa wal qabsiisnu rakkoo hawaasaa hiikuu keessatti yookaan rakkoo hawaasaatiif furmaata kennuu keessatti gaheen rogeeyyii aktiivistii kan jedhamu rogeeyyii jedhamee natti fakkaata. Gaheen isaanii olaanaa akka ta'e kan mul'isu hojii gurguddaa hojjechaa turanii yaada ka'umsaa nuuf dhiyeessanii jennaan yaada sanarraa ka'uudhaan nuti immoo manni irratti mari'annee gara mariitti deemnaa jechaadha. Asitti akkuma sila Dooktar Yaared kaasanii nama ilaalcha wal fakkaataa qabuuf muuxannoo wal fakkaataa qabuuf dandeettii wal fakkaataa qabuuf kan asitti walitti qabame kaayyoo tokkoof kan walitti qabamne uummata tokko qabna giddu galeessatti sila kaasaniiru uummanni keenya uummata tokko nus uummatuma sana keessaa baane uummata sanaaf waan fayyadu namoonni baay'een hojjechaa jirtu muuxannoo adda addaa qabdu muuxannoo sana kaasnee asitti sana akkamittiin ol guddisnee rakkoo hawaasa keenyaa hamma tokko furuudhaaf gumaachina kan jedhu irratti mari'anna.
namoonni walitti qabames gumaata kana hin gootu ilaalcha jedhamuun kan dhuftanii. Kanaaf kallattii maanutuu dubbiin dheeressin gara adda ammasuttiin isin dabarsa. Yeroo gabaabaa keessatti kan itti qophaa'ee qabadhee isinii dhufeedha. Wanti kun waan haaraa ta'ee waan isin hin beekne otoo hin ta'in garuu maree keenya itti aanuuf ka'umsa nuuf ta'uu danda'a jedhee waa xiqqoon isinii qabadhee dhufeedha. Kan beektan irratti yoo isinii dabale malee waan baay'ee haaraa hin beekne jedhee yaadu. So haala sanaan akkana hubattan hin barbaada. Mata dureewwan irratti ilaaluu yaalee miidiyaa hawaasaa, maalummaa miidiyaa hawaasaa, faayidaa miidiyaan hawaasaa kun ardii keenya Afrikaadhaaf nuuf gumaachee akka Itoophiyaattis kan inni nuuf gumaachee akka Oromoo akka Oromiyaatti illee faayidaan inni irraa argannee maal akka fakkaatu gabaabsee ilaaluun yaala. So social media ennaa jennu social media jechuun online yaada ilaalcha suuraa viidiyoo fi waan dandeettii keenyaanii fi waan naannaa keenyatti arginu ittiin of ibsuu dandeenyu social media platformii jechuudha. Kana yeroo jennu akka mass media kan ilaallee bira tarru osoo hin ta'in yaada keenya illee waan nuti achirratti post ta'anii akka kan mass mediaan ilaalleeti kan fudhannee irra tarru ture. Isa kana garuu lakki fakkeenya xiqqoollee fudhannee jettee uffata Booranaa gubbaan mucaan uffattee kara jalaan kan Arsii tokko uffattee yoo kan dhiyaatu illee ta'e uffata aadaa koon ibsa yoo kan jettu ta'e social meediaan odaan kan fayyadamnu ta'e lakki kun akkasii inni wal fooyyessinee wal barsiisaallee haala ittiin itti deemnu hin jira jechuudha. Social meediyaan kun advantages disadvantage mataa isaa hin qaba. Faayidaan inni faayidaa gaarii dhadheeyaan kan inni itti amanu namoota fageenyaaf utuu hin daanga'in maatii keenya, firoottan keenya, ijoollee waliin barannellee walirraa addaan fagaannee turreellee kan ittiin wal arginee wal quunnamnee yaada ittiin wal jijjiirruu fi ijoollee daldala garaagaraa bizinesaaf illee yoo fayyadamne kan ittiin bizinesa keenya beeksisuu, ittiin of beeksisuu, waan of hirkaa qabne ittiin gurgurachuudhaaf illee ittiin of beeksisuu hin dandeenya. Garuu akkasumas immoo social meediyaan waan 100% perfect waan gaariidha jennee waan fudhannis nuti of eeggannoodhaan yoo kan ittiin fayyadamne ta'e it's a kind of wastage of time dhalleeti. Privacy keenya luusii gochuu dandeenya, emotional keenya luus gochuu dandeenya, harassment illee achirratti namoonni geggeessan jiraachuu danda'a. Yoo akka malee see time keenya manage goone illee ittiin fayyadamne akkasuma gara araadaatti illee addictionitti illee jijjiiramuu hin danda'a jedhameetu yaadama. Akka Itoophiyaatti illee jijjiiramummaa keessa jiruuf social meediyaan shoora guddaa kan taphate ta'uusaa kan odeeffannoo yeroo dhiyooti. Warraaqsa qabsoo ture keessatti deeggaraa kan qabsoo sanaa guddaa ta'uudhaan jijjiirama ammaatiif illee milkaa'ina isaatiif illee shoora guddaa kan taphate ta'uusaa hundumti keenya kan yaadannuudha. Mootummaa abbaa hirree kan meeshaa amma funyaanitti hidhatee meeshaa malee akka achirraa bu'eellee jijjiiramni kun akka ta'u kan taasise keessatti Itoophiyaadhaaf faayidaa guddaa qaba. Akka Oromiyaatti soo ilaalle social meediyaan kun duraan akkuma yaadatamu yeroo dhiyootti seenaadhuma anan beekullee seenaan nuuf dhiyaatu ture mass miidiyaadhaanis ta'e karaa baruulee karaa newspaperii garaagaraatiin kan dhiyaatu ture. Aadaa qeenxee, amantii qeenxee fi afaan illee baay'ee muraasa yookiin tokko jechuu karaa danda'amuun kan dhiyaatu kan ture. Garuu social miidiyaadhaan amma akka fakkeenyaatti illee irreechuma yeroo darbee yoo ilaalle aadaawwan duudhaawwan keenya bareedaa jechuun baay'ina keenya bareedina keenyaan akka ibsan of taanii akka nu ibsannu kan nu gargaare akka Oromootti akka Oromiyaatti illee social meediyaan faayidaa guddaa qaba. Egaa fayyadamni social meediyaa kun namoonni social meediyaa kanaan fayyadaman lakkoofsa akka laayyootti ilaalamuu miti. Around 7.2 million Itoophiyaa keessatti Facebookii uummanni fayyadaman akka jiru ripoortiin 2020 baase tokko in agarsiisa. So kana keessaa from 7.2 million 4 million dargaggooyin keessa an fayyadamu jechuun bu'aa hedduu irraa argachuu waan dandeenyu fedheen diskeeshinii keenya sattaanuuf marii keenyaaf nu fayyadaa kan jedhu kaasuu barbaadeetan. Egaa duraanis akkuma asirraa isin ibsamaa ture waanota garaagaraa keessatti qoodan fudhanna baay'een keenya nama gargaaruun nama birmachuun waan qaban walii qooduun arjoomuun duruma aadaa keenya keessa hin jira ammas hin jira.
gara fuulduraattis hin jiraate garuu isa kana isa already aadaa keenya keessa jiru akkamiin bal'isnee haa dhiyeessinu. Isaawwan kun hundumti isaanii yoo ilaalleera ta'e reliifiidhaaf qofa kan nu tajaajilanidha. Haa gara developmentiitti garuu akkamiin jijjiirree raannee gara piroojeektiitti jijjiiruu dandeenya isa ta'u fakkeenyumaa dhaabbilee biyyoota alaa garaagaraayis baay'inaan keessa lixuu hin danda'u sa'aatiin koo na daangessuu danda'a ta'a. Galtanii isin garuu ilaaluu hin dandeessu. Haalli nu amma nu ittiin jirru inni reliifiidhaaf fayyadamnu kun gahaadha. Akkasiin itti hafuufnu moo gara sustainable kan ta'e kanaan gara instituutiitti yoo jijjiirame more faayidaa qaba isa jedhu mareedhaan walii wajjiniin ilaalinee gara dhumaatti guduunfina jechuudha. Egaa yaadawwan kana kan isin immoo booddeetti dabaltanidha. Yaanni sooshaal miidiyaa akka diijitaal miidiyaa wajjin wal qabatee jiru yaada bal'aa jira. Yoo Google gootan yoo kitaaba dubbisuu barbaaddan addunyaa kana keessatti amma sochii adda addaa waan adda addaa kan gochaa jiru, influensii adda addaa kan gochaa jiru sooshaal miidiyaadha. Hojiiwwan yeroo urgent jennu yeroo rakkoon nu mudatu kan akka amma hongeen nu mudate kana namoonni adda addaa sochii adda addaa taasisaa jiru. Haala akkamiitiin laayikiin tokko birrii 5 sheerii tokko yoo gootan qarshii ammanaa creativitiin haala dabalameen waan urgent qabuudhaaf hojiin godhamaa jiru baay'ee nama gammachiisa. Haa ta'u malee garuu yeroo rakkoon mudatu qofa ibidda dhaamsuudhaaf bishaaniin wal qaqqabuu qabnaa. Akkamitti wanta kana sustainably goonee institutionalize goonee yeroo rakkoon mudatu waan stookii keessaa qabu waan harkarraa qabaniin ol kaa'anii fudhatu jedhamu yoo waa kaa'ataniitu achi fudhanii namaa kennu. Sanaaf akkamittiinitu gara sustainability geeddarree hojii kana gara misoomaatti geeddaruu dandeenya, deeggarsa kana walii gochuu dandeenya kan jedhu gaaffii jalqabaati. Hojiiwwan hatattamaarra dabarree akkamiin sustainable kan godhu wal qabataa kan addaan hin cinne gochuu dandeenya gaaffii jedhudha. Gaaffii tokkoffaan. Gaaffii inni lammaffaani hojiidhuma ammoo hojjechaa jirru kana hojii reliifiiti. Hojiin kun amma kan fakkeenya isinii kaasee kan Wallaggaas, kan Walloos, kan Booranaas, kan sila ammayyuun kaaste kan Tigraay jennes hojii reliifiiti. Hojii harkarraa gara afaanitti namni akka hin duuneef ittiin qaqqabanidha. Akkamittiin immoo hojii misoomaatti geeddaruu dandeenya. Misooma jechuun mana barumsaa ijaaruu kan amma mana barumsaa carii deeggaruudhaaf ijaaruudhaaf sochii gochaa jiranii. Kilinika ijaaruu, jallisii ijaaruu, bishaan dhugaatii, bishaan boollaa haa ta'uu, jallisii haa ta'uu, uummata bishaan hin qabneef qaqqabsiisuu. Warri kun hojii misoomaa jennee waamna. Kanaaf akkamittiin hojii kana gara misoomaatti geeddarra. Gara urgency relief irraa immoo gara misoomaatti geeddarree uummata keenya deeggaruu dandeenya gaaffiin jedhu. Gaaffii lammaffaadha. Gaaffii sadaffaan muuxannoo qabdan ofii keessanii yaada guddaa namoota gurguddaa tas jira. Muuxannoo isin qabdan maal fakkaata? Sochii deeggarsa hawaasaa kana keessa sooshaal miidiyaa fayyadamtanii egaa rogeeyyiidha. Namoonni asitti affeeramnee jirru. Muuxannoo isin qabdan maal fakkaata kan jedhu afaffaarratti akkamittiinitu waan sadan sila ammayyuun kaaste waan sadan of harkaa qabnu kana itti fayyadamna. Akkamitti itti fayyadamna? Aadaa uummata keenya sooshaal miidiyaa pilaatfoormii fi aktiivistii of jechaadha. Akkamitti fayyadamna? Gara misoomaatti uummata badhaadhaa ta'e biyya dagaage ijaaruu keessatti akkamitti kontribiit goona kan jedhu gaaffiiwwan kana arfan akkuma yaada ka'umsaatti qabanneetu isarratti mari'annaa. Aktiivizimiin kun yookaan immoo rogeessummaan kun seenduubee masaayyuu yoo ilaallu otoo miidiyaaleen hawaasaa hin dhufin durayyuu biyyoota addunyaa garaagaraa keessatti keessumaa biyyoota Awurooppaa keessatti yeroo guddina industirii hojjettoonni mirga isaanii kabachiisuudhaaf wantoota garaagaraadha kan isaan fayyadamaa turan. Biyyoota Afrikaa garaagaraa keessatti sochiin akka kanaa akka ture seenaan isaan hima. Jijjiirama siyaasa biyya kana keessatti gahee guddaa kan qabu miidiyaalee hawaasaati keessaayyuu feesbuukiin yeroo qabsoo Oromoo dhiibbaalee uummata Oromoo irra qaqqabaa ture qabeenya Oromoo irra qaqqabaa ture. Isaan kana yeroo Oromoon miidiyaa ittiin addunyaatti waa'ee rakkoo isaa himatu dhabaa turetti kan akka miidiyaa hawaasaadhaa Oromoodhaaf fayyade hin jiru. Faayidaa guddaa nu buuseeraani. Akkasumas immoo akkuma sochiiwwan iddoo adda addaatti fayyadamu dinagdeedhaaf akka amma argaa jirru ijoolleen shamarran Oromoon baay'een hojiiwwan piroomooshinii adda addaa itti fayyadamaa jiruuni. Kanaaf karaama barree qofa karaama kaleessa ittiin argine qofaatiin deemna yoo taane nu balleessa waan ta'eef
carraawwan gaggaarii jiran itti fayyadamuu hin dandeenyu ganama sanaatti yoo jijjiirate miidiyaalee hawaasaatiin gara guddina dinagdee hawaasummaa jabaa siyaasa fooyya'insa qabu jijjiirama bu'uuraa yookaan immoo hunda galeessa ta'e ittiin fiduu dandeenya waan jedhuun qaba ulfaadha. Jalqaba aktiivizimii kan irraa ka'e ture sooshaal miidiyaa duraas ture jaarraa 18 irraa ka'e aktiivizimii gosoota hedduu qaba. San keessatti bu'aa akkamii fidee kan jirudha. Fakkeenyaaf ekonomikal aktiivizimii fudhanne yookaan envaayirmental aktiivizimii fudhanne yeroo wantoota tokko tokko kan ittiin fayyaduu danda'u fakkeenyaaf environmental activism fudhanne jijjiiramawwan qilleensaa balleessuu irratti biqiltuuwwan ammaan tana shaaraa magariisa gaggeessuu kana irratti environmental activism fayyadamne social media fayyadamne jechaadha. Environmental activism san fayyadamuudhaan ummatichi akkamitti shaaraa magariisa kana galmaan ga'uu danda'a. Akkamitti shaaraa magariisa kana biqiltuu dhaabuu kana ooyiruu fi keessatti irraa fayyadamuu danda'a. Akkamitti ummatichi tokkoon tokko biqiltuuwwan nyaataa gosa hunda gibbii mooraa ofirraa kaasuudhaan akkamitti gara bal'isuu danda'u jedhame environmental activism keessa galchee oofuu dandeessa. Biyya kana keessa kan beekamu irra hedduu isaa political activism dha. Kan ittiinis namni ol ka'amu, kan ittiinis namni dhaadamu political activism dha malee amma economical activism kan warreen aktaroonni economical activism ta'an hin jiran jechuudha. Yookaan aktarri environmental activism ta'an hin jiran jechuudha. Yookaan aktaroonni social activism ta'an hin jiru jechuudha. Kanaafuu wantoota akkasii uumuudhaan gara misoomatti jiru yookaan gara irraa fayyadaminsa miidiyaa hawaasaa sadiitti jiru ni gargaara jechuudha. Kanaaf ajantii gochuudhaaf aktiivizimummaa san gara environmental activism fi gara economical activism yoo finne bu'aa guddaa finna. Kanaafuu aadaawwan keenya qabannee daboo walii bahuudhaan ijaarmaalee guddisuudhaan tokkoon tokko gurmaa'insa aktiivistoota yookaan dargaggeeyyii kan qindeessine yoo itti hubne bu'aa guddaa irraa argannaan jaa galatoomaa. Economical activism isa jedhu keessatti ispeeshaalii amma marii kanarrattis social miidiyaan baay'eedha. Social miidiyaan amma haaraan dhufe TikTok jedhamu kun baay'ee dominate godhee uummanni baay'een irratti seenaa jira. Kanaan dura yaadatu taanaan waggaa 6-7-8 duratti Facebook ala dhufee jedhu namni kuni Facebook social media kun bakka dargaggootuma kana sirba wayitii akkamiin just like low class warra jedhamu qofa kan fayyadamaa turan waggaa 8-6 turatti. Amma garuu namoonni siyaasatti hojjetanii biizinasatti hojjetanii waan gaariis waan garees itti hojjetaa jiru. Kanaaf jennaan TikTokiin amma baay'inaan specially dargaggoota waggaa 20 waggaa 25 dominate gatii godhaa jiruuf kanarrattis baay'isnee akka hojjennu kan jedhu jalqaba aamsan dhiyeessaa. An personally akka nama biizinasa tokkotti TikTok irratti waa'ee biizinesaa akkamiin biizinasa hojjechuu akka danda'u dargaggoon akkamiin biizinasa hojjetee guddachuu danda'u misoomatti jijjiiruudhaan social meediyaan fayyadamee misooma guddaan hojjetaa jiran personally. Ji'uma ja'a hin ta'u waggiin jalqabe ja'a kana keessatti garuu investimentii almost miliyoona 10 ol personally kaampaaniin keenya irraa invest goone dargaggoonni sammuun jaraa adiidha waan hunda qabachuu danda'a hojjechuu danda'u invest irratti goone idea irratti invest goone hojjetaa jirra. Idea irratti invest goone kan hojjetaa jirru immoo dargaggootuma kanarratti dargaggoon humna qaba waan hunda gochuu danda'a balleessuus hin danda'a. Biyyattiis immoo karaa sirriitti fiduu ni danda'a. Kanaaf jennaan amma kan inni dhiyeessuu barbaade inni ispeeshaalii TikTokiin amma yeroo xiqqoo keessatti Feesbuukii jettan kana caalaa jira. Uummanni daqiiqaa 3 keessatti viidiyoo hojjetee siyaasa guddaa irratti dabarsaa jira. Namni keenya garuu baay'inaan irratti hin argu. An amma idea keessan fidaa investing godha gaafa jedhullee namoonni kontaakti nagadoon ispeeshaalii guyyaa keessatti namni 50 ol rejistarin ta'a kaampaanii keenya irratti. Idea qabnaa sana qabnaa gaafa jedhu garuu namoonni keenya baay'een argaman isarratti. Kanaaf jennaan kanarratti awweer taanee TikTok irrattis wanti guddaan hojjetamaa jira. Siyaasnis achirratti gatii dhufaa jiruuf mootummaan kanarratti xiyyeeffannaa akka uumu kan jedhudha. Galatooma. Ani waan hin dabaluu barbaade biyyi takka kan ijaaramtu dargaggeessaanii dargaggeessi kun garuu kan biyya ijaaruu danda'u if yoo ijaaramedha. Akkuma kaleessa akka dambaliitti lolee biyya kana bilisa baase sooshaal miidiyaa kanaan hawaasa kana ijaaruu danda'u qabu. Fakkeenyaaf dubartoonni keenya aadaa teenya beeksisuu irratti walqixxummaa saalaa irratti hojjechuu irratti waan baay'ee hojjetanii yeroo isaan sooshaal miidiyaa kana dhuunfatan argitanillee baay'ee garasitti waan hin qabu. Akkasuma instituushinoota jajjaboo
dubartoonni kun ittiin ijaaran akka waldaa dubartootaa fa'aa ittiin ijaaramee dubartiin haadha waan taateef biyya ijaaruu irratti humna cimaa qabdi waan taateef biyya eeguu irratti humna cimaa qabdi waan taateef dargaggeessa kanaafillee cinaacha jabaa taati waan taateef isaanillee akka institushiniin cimaan tokko ijaaramee dubartoonni kun waldaa mataa isaanii ijaarratanii aadaa safuu biyya kanaa eegsisanii bareedina biyya kanaa argisiisuu irratti hojjechuun ni danda'ama. Gara sooshaal miidiyaatiin ambaasaaddara aadaa Oromoo, afaan Oromoo, seenaa Oromoo ta'uun ni danda'ama waan ta'eef odoo namoonni mootummaan akka mootummaatti waajjira isaa odoo to'ate namoonni nama sun hordofanii nama miliyoonaan lakkaawwamu waan ta'eef biyya kun gara badiitti oofaa jiran baay'eetu jira waan ta'eef waajjira isaarraa haasee odoo irratti hojjetee yaada jedhuun qaba. Biyya teenya keessatti uummata waa'ee sooshaal miidiyaa kan hubannoo sooshaal miidiyaatii fi pirinsipilii sooshaal miidiyaa kan hin beekne keessatti rogeeyyiin respoonsibilitii hedduudha qaba akkasumatti illee shoora hedduudha qaba. Waa'ee sooshaal miidiyaa kana gisee dubbatan waa'ee qabsootii hojii yookaan poolitikaal aktiivizimiidhaatu beekama biyya teenya kana keessatti ammas poolitikaal aktiivizimii kana deebisanii gara ekonomikaal aktiivizimii, envaayirmentaal aktiivizimii, sooshaal aktiivizimii gara akkasumas aktiivizimii soona duudhaa hawaasaa kabarsiisu rogeeyyii kanaa jechuudha. Rogeeyyiin kun akkasitti bifa sanatti institutionalize ta'ee yaada waan gaafiilee sadeen amma jenne tanallee achi keessatti yoo godhatee uummata kana gara barsiisuutti deeme uummanni kun hubannaan isaanii jijjiiramaa jechuudha. So kanaafuu rogeeyyiin gaheen isaanii guddaadha. Waa'ee sooshaal miidiyaa wanta baay'een ka'eera. Waltajjii irraas akkasumas immoo mana keessaas hiriyoonni kun wanta baay'ee kaasaniiru. Akka Itoophiyaatti gara miliyoona 7 kan jiru jenneerra. As keessaa yaadni ka'u, yaadni burqu, yaadni sooshaal miidiyaa irratti guyyaa guyyaadhaan deemaa jiru faayidaa akkamii qaba uummata keenyaaf kan jennu yoo ta'e parsantii 90 ol kan ta'u akka ilaalcha kootiitti siyaasaan kan guutamedha. Sooshaal miidiyaatti fayyadamni sooshaal miidiyaa keenyaa keessumattuu gara Oromiyaatti yeroo fudhannee ilaallu yookiin immoo akkuma biyyaattis ta'e akkuma Oromiyaattis kai buqqisii lolii kan jedhudha malee gara misoomaatti agallu ajandaa uumnee uummata keenyaaf kan fayyadu sanarratti haa xiyyeeffannu kan jedhu hin jiru jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti garuu ajandaa hedduu qabna. Keessumattuu waa'een dinagdee baay'ee nu laallata. Dinagdeedhaan miidhamneerra baay'ee. Kanarratti hojjechuun dirqama keenya jechuudha. Wantoota baay'ee fakkeenyaaf kaasuu hin dandeenye sila kaasaniiru. Gara dinagdeetti tajaajila lammummaan amma ergii muummichi ministeeraa Dr. Abiy gara kana dhufanii akka aadaa ta'aa jira jechuudha. Kana maaltu godhee isaan jalqabanii sooshaal miidiyaan immoo duukaa bu'ee wanti kun yeroo yeroodhaan hojjetamuu jalqabe jechuudha. Kanaaf wantoota akkasii yoo ajandaa goone manni jaartii tokko manni jaarsa tokko yoo akkaataatti ijaaramuu danda'u yookiin immoo akkaataatti deeggaruu danda'u mata duree sana ajandaa sana kalaqnee yoo itti adeemne wanta baay'ee jijjiiruu dandeenya jechuudha. Yaadattu yoo ta'e yeroo koovidii sana yoomiyyuu sammuu keessaa hin dhabamu jaarsa tokko naannoo Hayiraa Gullisoo keessatti akkaataa footootti kaasanii sooshaal miidiyaa irratti gallakkisanii sana booda akkaataa namni karaa kamiin yeroo gabaabaa keessatti akkamitti akka wal gargaaru jechuudha. Waan akkasiitu hordofuu kan dandeenye. Waa'ee Oromiyaan badhaatuudha uumama qabeenya uumaa hedduu qabdeen afaaniin adeessina. Beeksisuu irratti garuu akka abbummaatti Oromiyaa Turizim Koomishinii qofa yoo ta'e malee mee eenyu keenyatu mee Oromiyaan jaallanne yoo ta'e Oromiyaadhaaf hin quuqamne yoo ta'e Oromoodhaaf hin quuqamne yoo ta'e aadaa keenya karaa itti beeksisuu dandeenyu tokkoof tokko karaa sooshaal miidiyaa kanaan qofa jechuudha. Maaliif harka keenya irra jira jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti namni ilaalee wanti kun eessaa guddifachaa jenna. Guddifachaan gara guddifachaa 7 qabna. Garuu namni kana baasee maayinni guddifachaa 7 kan qabnu guddifachaa isuma lafaa kaasanii guddisan qofa osoo hin ta'in achi keessatti wantoota gaggabaabaa sana barreessinee haala aadaa keenya ittiin beeksisuunas afaan adda addaatiin fayyadamnee sana mata duree goonee seenaa keenya, aadaa keenya, uffata keenya akkasumas immoo dinagdeedhaan akkamitti wal bira dhaabachuu qabna, akkamitti wal gargaaruu qabna jennee ajandaa kalaqnee deemuu qabna malee yeroo hundaa ajandaa nu laatu. Fakkeenyaaf dijitaal wayyaanee fudhanna. Ajandaa nu darbatu sana booda nu immoo ajandaa sana fudhannee immoo deebisuudhaaf fiigna jechuudha. Kanaaf
miliyoona 60 jenna yookiin immoo miliyoona 50 hanga 60tti lakkaa'amu uummanni Oromoo biyya kana keessa jiru. As keessaa immoo gara miliyoona 7 immoo Itoophiyaa keessaa feesbuukii fayyadamaa sooshaal miidiyaa fayyadamaa kana keessaa yoo xinnaatee gara miliyoona 3 kan ta'u ijoollee Oromooti yookiin immoo dhalataa Oromooti sooshaal miidiyaa kan hordofu jechuudha. Achi keessaa garuu parsantii 90 fi ol kan ta'u siyaasumattiin adeemsuudha malee wanta ittiin dinagdee keenya suphinuu dinagdee keenya kan dinagdeedhaan cabne sana akkaataa kamiin dinagdee keenya fooyyessuu dandeenya akkamitti hojjechuu dandeenya akkamitti wal bira dhaabachuu dandeenya kan jedhu sana xiyyeeffannaan itti laatameen hojjetamu jechuudha. Fakkeenyaaf ergi muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi dhufanii waa'een biqiltuu dhaabuu yookiin immoo ashaaraa magariisaa ajandaa ta'eera jechuudha. Yoo isaan achi kakaasan malee nuyi bakka al tokko ajandaa nu laatanii rukku akka biyyaatti wanta fayyadamu wanta nu fayyaduu danda'u nutti himameera. Sana booda immoo yeroo yeroodhaan akkaataa dhaabuu dandeenyu akkamitti kunuunsuu dandeenya kan jedhu sana itti adeemuu qabna jechuudha. Hundi keenya mana barumsaa adda addaa irra dhufne fakkeenya tokko kaasnu hiriyoota baay'ee qabna sooshaal miidiyaa irratti hiriyoota baay'ee qabna. Mee kaanee mana barumsaa keenya kutaa tokko kan ittiin baranne yaadannoodhaaf haa ijaarru jedhee nam tokko ajandaa kalaqee ani osoo wanta akkasii deemee maaltu jira nama baay'eetu na hordofaa mana barumsaa sana suphuun maal jechuun jira. Garuu sodaan jiru maa'inni waan akkasii yeroo dalagdu yeroo hundaa akka deeggaraa mootummaatti si maxxansuun jira jechuudha. Namni keenyas kana sodaata. Waan hundumaa uummataaf jettee waa'ee dinagdee nan hojjedhe yoo ta'e abaluunummaa mootummaa jalatti maxxaneera. Tajaajila namummaa kana hojjedhe kana sodaa kana keessaa immoo ba'uu qabna jechuudha. Maaliif mootummaan hin dhufaa hin deemu uummanni koo garuu yeroo hundaa jira jechuudha. Kanaaf yeroo hundaa ajandaa ofii keenyaa kalaqnee ajandaa itti fayyadamuu dandeenya ajandaa uummata keenya gargaaruu danda'u irratti osoo xiyyeeffannee hojjenne kan jedhudha. Karaa biraatiin yeroo hundaa foolooroota malee ofii keenya biyya kana keessatti aktiivistoota kan jedhamu namoota muraasa. Isaantu amma biyya kana kan raasaa jiru kan jeeqaas jiru jechuu hin dandeenye. Maaliif yeroo hundaa akkuma sila kaasee waa'ee lolaa waa'ee siyaasaa malee waa'ee uummanni kun akkaataatti uummanni kun deeggaramuu danda'u irratti xiyyeeffatan. Ijoolleen amma fakkeenyaaf gidduu kana waa'ee Booranaa kan kaasan baay'een beekaman tiiktookii irratti wantoota xixiqqoo hojjechuudhaan kan baanidha malee karaa siyaasaatiin wanta ta'an wanta bahan miti. Osoo warri siyaasaa sun akkuma nuyi walitti nu naqan yookiin immoo akkuma biyya kanas ijaaruudhaaf immoo karaa siyaasaatiin adeeman sana osoo kaaniiru ta'ee foolooroota baay'ee qabu wanta baay'ee ittiin hojjechuu dandeenya turre. Kanaaf ajandaa osoo godhanne wanti kun institushiniin immoo kana deeggaru yookiin immoo kana hoogganu osoo jiraate xinnoo ishee nan dheeresse dhiifama godhaati yeroo obbo Barakat Simoon jiranii sooshaal miidiyaa gruup uumanii turan የበረከት ልጆች ወረ jedhaman jechuudha. Ammam biyya kana jeeqa akka turan kun immoo ammam wayyaaniidhaaf hojjechaa akka turan ilaalla jechuudha. Yeroo ammaa jira warri jiranis maal hojjechaa jiru kan jedhu dhaabannee of ilaaluu qabna galatooma. Sirna darbe kan inni ittiin kuffifne harki guddaan isaa sooshaal miidiyaadhaani. Sooshaal miidiyaa kuffisii jiksii kan ittiin jalqabame sooshaal miidiyaa waan ta'eef kuffisii jiksii nuti jalqaba dhufeyyuu bu'aa fideera waan ta'eef haala kanaan akka teenye haasofnuuf kan godhe sooshaal miidiyaadha jechuudha. Bu'aa guddaa fideera. Parsenteejii isaa gimmitii ta'uu waan ta'uuf isa bukkee dabarraa. Kanaaf bu'aa sooshaal miidiyaa amma akkamittiin fayyadamuu qabna kan jedhu irratti yaadan kenna. Fooloowerii baay'inaan warri sooshaal miidiyaa fooloowerii xiqqoo qabdanis mee gaarummaadhaaf gargaarsaaf haa fayyadamnu uummata keenya gargaaruudhaaf haa fayyadamnu jedha. Dhumarratti akka piroomoshiniitti akka soolan piroomoshiniitti wanta dabarsuu barbaadu qaama mootummaa wantoota akkasii kana iivantoota kana magaalaa kana keessatti baay'inaan akka godhamuu fi gargaaruu qaban jedhan maaliif jajjabeessuu qaba. Kuni magaalattii kana jijjiiruudhaaf wanti guddaan wanta iivantii kanadha. Sooshaal miidiyaadhaan fayyadamnee waa'ee Oromoo amma miis turizimii hawwata turizimii Oromiyaan qabdu beeksisuudhaaf bareedduu turizimii Oromiyaa filuu irratti magaalaa kana baay'ee sosochoose. Sooshaal miidiyaa baay'ee sosochoose kan taasisu. Maalodha? Oromiyaan kana godinoota Oromiyaa hundumatti irratti hirmaate. Maal jedhanii irratti hirmaatan? Hawwata turizimii kanan qabaa jedhanii bakka buutuu erganii waa'ee bareedina fuula seetii namni utuu hin ta'in Oromiyaa beeksisaa turan. Oromiyaa beeksisuu sana irratti immoo sagantaa guddaan sharaataniitti gaggeeffamee miidiyaa OBN miidiyoota adda addaatiin laayivii darbee namoonni waa'ee hawwata turizimii Oromiyaa illee hin beekne
wanta baay'ee irraa barataniiru. Kanaaf ivantootni akkasii haa baay'atanii sooshaal miidiyaa irratti wanti akkas akka instituutii wayii instituushinii ta'ee wanti tokko akka qaama mootummaatiinis haa ta'u miti mootummaatiinis wanti tokko hundaa'ee dhaabbataan namoonni akka itti gargaaraman gargaarsa akka itti argatan. Dhumarratti wanta jechuu barbaadu magaalaa aanaa tokko keessatti namoonni 20 walitti qabamanii ji'atti baay'ee qarshii xiqqoodhaan mana namoota dadhaboo ta'an mana tokko mannaa jiranii waggaatti mana 12tu aanaa tokko keessatti ijaarama. Kanammoo maal gochuu hin danda'ama? Aanolii hojii walii galanii godina walii galanii namoota fedhii akkasii nama gargaaruu danda'an nama gargaaruu fedha isaa qaban kana ijaaranii hojjetamuu hin danda'ama.